السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هروتا فيك بجمتو تكينا هم تكيسان وكمي نغاقبدن جرجشتو سنجيشا إجان هندويني إجان تكيشما وسيه الله اللي فيان أركدو هري منك أبو يادا أولا بكيا سني براجا غاوا سيدو إجان أركو ديما إيبا باريدي جارتي ما جار akkasi jechuudha. Kanaaf hordosaa fi kabajamtoota keenya hadha Roozaa maal qabattee dhufte jechuun keessaniin olamu akkuma argitanii warra Sa'idoo jira. Hawwiin mana jirti. Mana keessuma jirti bakka ni jira mire manuma keessa jirti. Uffataan dachaasu jirti mana keessa uffataan sirreessu jirti dachaafachuu axxaafachuu ni beeytanii akkasii axxaafuu jirti. Kaza nan arkitollee gibbii guddaadhaan manni ide bultii namaa keessa hin bu'e warra naan jettanii dhiisaa isinii waan hunda nuti amma akka mataa hiyyaatti ani illee kan wanda illee jiraannaa YouTube kanaanii jechuudha. Kanaaf furtoota kabajamtoota keenya kuni biddeena keenya isin aartanii illee aaruu dandeettanii illee hedduutu kanatti mufachuu dandeettanii illee dhiifama guddaa nurraa ta'a isiniin jecha. Inshallah silaa Ramadaan deemee gaafa Ramadaan ni dhufeetiin jira guyyaa Ramadaana kana waan babbareedu waan adda addaa arkitan jedhee yaada. Kanuma bakka keessa kiyya kun jechuudha. Surprise adda takkaan qabaallee jedhi ka'a. Eenyuudhaaf surprise? Surprise anaaf immoo siif immoo Sa'idoodhaaf. Jechuun surprise adda takka bakka waan kana yoo yaadadhu bakka keessa kiyya hedduu takka gammachuu qaba. Bakka natti oowwaas hin jira hawwiiti jira. Sanii miti qaba. Haadha jechuudha. Yaa Rabbii alhamdulillah yeroo takka onneen madooyti takka. Qabbanaa usiin kun oolamtu onnee tiyetana tama dooyte yaa Rabbi naa qabbaneessi yaa Rabbi bishaan itti naanaqi yaa Rabbi zanzama ati maal arsaree yoo subhanallah ishi asii bakka zanzama tani itti naanaqi sin jedhaanii ture yaa hawwiti hadda onneen tiyeta qabbanootu kanatti Rabbiin nama si qabbaneesse san jedhi du'aa yoo gooteef nama addaa wayitti onnee tiyetana keessatti. Egaa yaa Rabbi yaa Allah egaa onnee nota qabbaneessite sitti qabbaneessi qaba adda siniin baasanii nama ati kanama kanaan jedhi kaatama nama kana Rabbiin nama onnee tante si qabbaneessi kana Rabbiin addaan sin baasin jedhi kaawwee. Rabbiin addaan sin baasin awwee walitti sinamii eessu akka ilmaanii. Aamin. Ma yadda dawwa deebitare. Waan biraas keessa dhufe caqas hadha dhugaa Rabbii Sa'idoo sapiraayizii adda Sa'idoon na godhe. Ma warqii si bitee? Sapiraayizii adda na godhe hawwiyyee. First si godhe artifishinaalii? Hayyee. Warqii si bitee? Mana si bitee moo makiina si bitee Sa'idoon osoo wanta karaa hin godhin? Sapiraayiziin mana sitti siraati. Sapiraayizii ajaa'iba kana na godhe. Aku surprising ke Mas Sa'idoon nakana wanta kana godhe beeku bar. Warqii si bitee mos lakkina jet. La warqii la naan binne. Uffata dha mos lakkina jet. Hayyee. Inna maal ol tere sapiraayizii. Mataa si dheebsise si dhaabee mataa. Mataa. Ashani si dhaabsise. Naan dhaabsisne yaa buleetiiti yaabte. Ilkaan kee meekan jedhe. Warqii si gahe sirraannet. Ilkaan kee illee warqii naan kaa'amne. Quba kee beeka. Homaa ofirraan qabu. Ishi maal ta'e ammaree. Hadda sapiraayizii addaadhaa kan sapiraayizii kana beeka dhume ima namaa yoo badhaasa qabdaa bakki sapiraayizii. Badee yeessa. Meekan gaggaragali. Hayi maal si godhee mee fuulli kee yaanta kan jiru. Wanta biraa miti jette. Dabba sitti godhee maati artifishaalaanchi. Dabbaallee artifishaala naan binne yaa bulee. Si bitee mee bakka gaggaragali. Soonuu ugaa sun akkuma jiru ugaanta biyya addaa hoo deema malee kun sapiraayiziin inuu ka Sa'idoon haadha sapiraayiziin inni na godhe kennaa inni naa kenne. Ka addaati. Akkoo natti mika nyaarti natti mika. Natti mika maal akkasii kenne natti mika. Inni naaftu? Natti mi. Inni naaftu? Inni naaffee natti mi. Kennaa inni naa kenne kanatti inni naaftu? Inni naaf fudhattee agarsiisee natti mi bakka. Ana seera kiyya hundatu waan fan barbaade hundi anaaf godhame garuu ammara maal siif godhe anaaf takkaata kana godhee beekun jara malee maasiif hin godne hawwi an sapiraayizii adda sapiraayizii kana nam tokko namaayyuu godhee hin beeku. Sa'idoo immoo addunyaa irrattu namnu namaa godhee hin beeku. Isaanii si godhe kana moo badee yees irratti bikaashaa malee dafeeti.
مي مالتو نرامون أتوقعنا تنرلا أرمك ستودي أثار سنستيو هرم كرا قد إيش هرم ميتي مي أكنا تونا لالتو مالتو نرامون لا هرم كيت ما يجرا أنت براجل لا دوباره هرم وين نبتيرك كستس إدون كنا إني ناسن سيدو جاهك جوانس كو هاو نرسا كن ما نا كان لا لكم جديد من فيشي كولاجين 16 سيرم ابتكار جديد يعمل على تعزيز وتوحيد الكولاجين في البشرة. أنا والعيلة متفقين على شيء واحد ما تكمل جمع راجل لا دوباره هرم وين نبتيره واحد أكنا تونا أنا بنويتشو عين فلكم من فلكم كن كستس إدون كنا إني ناسن سيدو جاهك جوانس كو هاو نرسا كن ما نا كان لا لكم جرك بقراتين بعدايتي سيدو سرق ولا تيرم تانجي وانا نجري قرت سيدون أني هدوس جالة لا أوني تنتي كيسا سينو دن صبا جكاسكا سيدو كي جكاسم قدو جكاسم قدو جكاسكا سيدون أوني تنتي كيسا سينو هندن دو كنا فوجو أوني تنتي كيسا سينو هاويف أنا دور كنا مهندن دور كا سينور كاي سيس نسيرنديس كنا فو كنا أدا كنا نابته نافيد كنا أدا نابته نافيد هين كايسو مدهار كنا نه كنا سيدون نابته أوني تنتي كيسا تاو كبا قلقل اللي قرر إني اللي كي يقول تلو فاجرام وكي وفي سيدنا كس قريت أنا روزا حر مكان مرزي هالشي سيس تسجل سروا ربي لا تشوفي سرو بقى لا تشوفي سرو سنجي سوا قالم سنجي سي بقى إنه هو اللي جس قبل كيس نمايو قلت سنا ولا أوني أسيرة هاي نانجي كنوم سيدون كيشو ما تلاقي ما صار اللي إمبتشات اليوم دايما دايما تبغى وين ما قلت أنا هو دوبا كم قلت إذا ناكني كنايني ناكني روز هذا ما قلت أنا بر بقى الشيء كم قلت أنا جالا اللي قلت أفتك كم تي أنا جالا باكر بجالا أنا جبت كم أنا فكيف توي جالا دوبا ما نين قلت جالا لا سيرك يا جالس أنا ما جالس كم كويس يقول جالس أنا مرة أنا بالك لو أنا بالك اللي مجد روزا بالك كتير بس كذا كتير كمان ما تجرى السيرة وانا رنجرا نيمي ما سانو ويرا أوني أسيرة هاي نانجي كنوم سيدون كيشو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وشمار كفوني ورانا من دابرا سكن جرتو روتو دابي كبجام تو تو كوجر جرتو بكا جرات تمك مجر تمرات ربي بيادا كاسيدا كادو وي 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 روزاني في أبوي ورفت روزاني لي أوفيسي تي شرابا سورا سارتو جاچي فتريتي كاتي سيدو Surprise godhe Saayidoo kennaa kenne Saayidoon akkana godhe Saayidoo maarreena godhe jettee kun okorree buusaarti wayyoo achii kaatee biraankisi godhe itti erga uffatarraa yaaftee hawwiin wallahi hawwiin isaa dhasii shuraafa sanarraa luqqiftee Wai hawwiin suuraa barraa luqqiftee gaardotaa fi kabajamtoota koo argitanitti yaada wayyoo yaa rabbi kiyyaa kan booda gaabbuun hin oolle duramaa kadhatamte didde roozaan kunis yaa rabbi nu sirreessi yaa rabbi nu qajeelchi yaa rabbi yaa kaaliq wallahi garuu dubbatteetti hordoftotaa fi kabajamtoota koo wanti nu hojjetaaru kun hojiidha maallaqaa biddeena keenya irraa argannaa hojiidhaaf malee waa biraati miti warreen abaartanus warreen waan adda addaa barreessitanus sinin jettee turte roozaan jechuudha. Garuun corrobee hin fokkisee yeroo tokko immoo yeroon Saayidoo argu malee yoon Saayidoo dhabee nan gurraachaa yoon Saayidoo argu dhabee gurraachee nan uqqaddaa
yeroonni Saayidoo arge diimadhee mushurraan fakkaadhaa minaamin jetti. Yaa namni hojii kuni namni yuutuuba hojjetu kuni hin amanamu waan ta'eef isiniif haa wal fixxan malee xiqqoo immoo ija si keessaan guuriin hawwiinii jenna gamanumaan utuuti biraankii hojjedhee biddeenaa maallaqa irraa arganna jettuu ija si keessaa guurtee harkarra siin kaa'inii jenna kun dhaamsa kooti. Garuu Saayidoon hedduu jaallata Roozaa. Roozaa hedduu fedhaa hedduu jaallata. Wallaahi hedduu jaallata garuu argitaniittuu viidiyoo duraan irrattis hawwiidhaan dhiifama gaafadhu haadha ijoollee kootii naaf itti malee waa biraa wanti si goote hin jiru siitu manaa fiigee ba'ee ati silaa mana barri itti qolloftee na eeguu qabdayyuu dhiifama gaafadhu. Silaa kan miilatti jigee dhiifama gaafachuu qaba eenyuunni Roozaadha jechuudha hawwii kana. Garuu Roozaarra goree Saayidoonis hawwiidha dhiifama gaafadhu jedheen jechuudha. Garuu ammallee hin murteessine Roozaa kana yaane. Roozaa kana gaafa duraa kadhatee dubbattes viidiyoo irrattis bakka yaane sumamman jaallata garuu toles hin ta'us garuu viidiyoo irratti hin ta'u jedhee baqata. Yaa beekamne garuu Roozaan himteetti hordoftoota fi kabajamtoota koo hojiidha. Biddeena warreen na abaartanis warreen na arrabsitanis jiruu namaa keessaa bahii warreen naan jettanuu hojiidha jetta garuu hojiidha jedhaatumayyii jireenya namaa kana yaane hawwiin kun yoo dhugumaan jaartii Saayidoo taate yoo dhugumaan Saayidoodhaan wal fuudhan leeshin kabachiifne. Of kabachiisuu qabdi yaane yoo Saayidoon jaallatee yookaan itti bu'uu dhiisee yookaan isii loluu dhiisee jedhe baqqaan jira mitire hayi wallaahi baay'ee tokko nama dhibaa walumaa galatti kaaraabeen kaayiree godhuu Roozaan keessan akkasitti shuraaba hojjechiifattee dhayxee suuraa Saayidoo onnee jenne yeroo duraanii garaa keessatti baadhadhu amma gubbaatti baadhattee dhuftee irraa luqqeeftee miskina achii kaatee Roozaan naaf bitaarti najjeesarti jettee lafarra na harkifti mijaan jettee biraankii suuraa hojjechiifatanii kaanii shuroo barate sanuu suuraa hojjechiifatanii dhaqanii kaanii biraankiidhaan akkana maallaqaan hojjechiifte kaate amma yoo hawwiin silaa suuraa isaa qofa silaa ta'e immoo utuu suuraa isiitiif suuraa Saayidoo walitti hojjechiifatte eeyyan amma immoo suuraa isaa qofa ta'e iyyuu hawwiidhaa baroo ta'e uffattee bashannantiin. Akkasiniin jedhaa viidiyoon kun isinitti dheerate hanga viidiyoo biraatti walitti deemnu kanaaf tura laayik sheerii sabiskiraayib gochuun irraanfatinaa bom laayik godhaa garuu na baarinaa hojii dheeraarti Roozaan.